dhukkubaaf gidirarraa laafinaaf dadhabbiirraa jaalalaa fi nagaadhaan isin hageessisu nu hageessisu addunyaa hundumarra kan jirtan maatiin Waaqayyo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii qulqulloota hunduma kan jaallattan bakka jirtanitti nageenyi Waaqayyoo araarsummaan giiftii Maariyaamii jaalalli eebbi humni kadhannaa qulqulloota hundumaa isin faana haa ta'u hunduma keenya faana haa ta'u. Daqiiqaa muraasaaf mata dureen nuti wajjin itti baran tokkummaadhaan ta'anii sirriitti mari'atanii kan jedhu tokkummaadhaan ta'anii sirriitti mari'atanii faaruu Daawit faarsaa 83 lakkoofsa 5 faaruu Daawit faarsaa 83 lakkoofsa 5 tokkummaadhaan ta'anii sirriitti mari'atan mata duree kana Waaqayyo akka nu barsiisu jaalala isaa nuuf haa ta'u amiin. Egaa akka barsiisa mana kiristaanaa keenyatti torbee dhukkubbii keessa jirra gidiraa gooftaa yerootti yaadannu nuuf jecha dhiphachuusaa nuuf jecha rakkachuusaa yerootti yaadannu Isaayyaas addunyaa kana keessaa dhaloota har'a jiru kana keessaa eenyutu hubate akka nama dha'ichirra qaqqabeetti lakkoofne nuuf jechee madaa'uusaas akka wanta salphaatti ilaalla jedhe akka dubbate gidiraa Kiristoos gidiraa fannoo nuuf jedhee rakkachuusaa waa'ee keenyaaf garafamuusaa yaadda abbaan keenya qulqullichi Maariisaaq dhuguma namni gidiraa gooftaa kana yaadateen boojne nama Yihuudaa faana ta'e fakkaata nama Yihuudaa faana tokkummaadhaan Kiristoos dabarsee kenne fakkaata jedha. Gidiraa Kiristoos guyyaatti yaadannudha guyyaan nuti irratti argamnu guyyaa roobiiti guyyaan roobii guyyaa marii Ayihudootaa tokkos immoo guyyaa xumura marii jedhamti. Guyyaa xumura marii wangeela Maatiyos boqonnaa 26 lakkoofsa 1 kaasne akka argan. Guyyaa xumura marii Ayihudoonni akka wajjin barachaa turre guyyaa wiixataarraa kaasanii irratti mari'achuu jalqaban. Guyyaa Hosaa'inaa kabajni inni gara Yerusaalemitti ittiin seene isaan inaafsise mana qulqullummaas seene warra daba hojjetan warra daldalan warra jijjiiran warra gurguratan hunda ari'ee aangoo isaatiin mana kiristaanaa keessaa gadi baasuusa sabeetissa tissamma beeta tsaloot manni koo mana kadhannaa jedhamti jedhee isaan barsiisuun sawaan isaan aarseef guyyaa wiixataa irratti marii jalqabaniiru. Guyyaa kibxataa immoo guyyaa lammaffaa mari'ataniiru. Maayikala Mikroomuu ለምክረ እኩይ ዘአይሁድ ጀኒ አከላል ጉያ ሰደፋ ጉያ ሮቢ ከነሞ መሪሳኒ ጉያቲ ጡምራኒዳ ወንተው እንደስሬሰኒ ከነዱረ ወርኩኒ ለጂስናይዳ ወርኩኒ ሞርመሳራ ሙረሴ ፊዳኔዳ ወርኩን አጂስኔ ገላነት ገነጀ ወርኩን አጂስኔቲ ፎኒሳ ሬንፋሳ ጉብነጀ ገሩ ወልሶዳተኒ ወንተባ የርገረቲ መሪያተኒ ነመከነ ከንቀብኑ ወልጌ አይሁድ keessatti ummata baay'ee keessatti eessa gootan nuun jedhu akka seera Ayihudootaatti maaf garaftanii gadi hin dhiisne nuun jedhu akka seera Ayihudootaatti maaf hin nuun jedhu dhanii sodaatanii guyyaa kana akkamitti qabu akka qaban Yihuudaa faana kan itti mari'atan gooftaa keenya qabuudhaaf qulqulluu Yohaannis afaan warqee inni Waaqayyo mul'anni foon uffatee isa argani waaqan qaqqabatamne foon uffatee hin qaqqabatanii isan qabamne hin qabani hundaa qabatee kan jiru isa qabatan jedhe akka dubbate gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irratti guyyaatti mari'atan isa qabuudhaaf dabarsanii isa laachuudhaaf Ayihudaanni karaa Yihuudaa qabachuu akka qaban fannisuus akka qaban walii galanii murtee isaanii guyyaatti xumuratanii. Kanaaf wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 2 irratti maakaru baafdee sobaan irratti mari'atanii sobaan irratti mari'atanii tokkos immoo se'annaadhaan irratti mari'atanii waaqa se'atanii dhuguma sobaan irratti mari'atan isa kassasuudhaaf isa himachuudhaaf ragaan isaan dhiyeessan hundi kan sobaa ture. Kanaafidha beekamni kiristaanaa qulqulluu Diyoonaasiyos yaa beektota warra Israa'eloota dhugaan kan simbiratti hin argamne ragaa sobaaf dhugaa addan baafanne isin warra murteessitoota akkamiiti abbaan murtii dhugaa inni har'a irratti murteessitan boru dhugaadhaan isin irratti murteessuuf jira akka hojii keessanitti isin ilaachuuf jira jedhe akka dubbate. Himannaa sobaatiin himatanii maal jedhanii himatanii ummata keenya oliif gadidhaa ummata keenya jeeqa jedhan qeesaariif gibira kanfaluun hin ta'u jedheera jedhan ani mootii dhoofiin jedhan kun isa danuu sobatu jalqabarratti ummata keenya oliif gadidhaa ummata keenya tasgabbii dhoorka ummata keenya burjaajeessa jedhanii kassasan
yeroo kana dhaga'u Phiilaaxoos gaarummaa Yesuus Kiristoos raajii isaa dhagahaa ture, garraamummaa isaa dhagahaa waan ture himannaa isaanii jalaa kuffise. Yeroo kana himannaa isaanii jabeessanii isarratti qulqulluu Yohaannis afaan warqeen maal jedhe? Warri hamoonni Kiristoos irratti hammeenya raawwatanii fooniif lubbuudhaan nama burjaajessanii uummata kan ajjeesan hattoonni Kiristoosin himatanii hojii isaanii dagatanii Waaqa lamxii fayyise, Waaqa jaamaa ijabanii, Waaqa leemshoo deemsise, Waaqa san dhageenyeef sagalee ta'e, Waaqa san dhageenye dhageechise uummata keenya burjaajessa jedhanii isa himatanii jedhe qulqulluu Yohaannis afaan warqee. Ilaala Waaqa gaarummaa hojjete, rakkina uummataa kan fure, isa dukkana keessa jiraatuuf ifa kan itti agarsiise, isa sagalee hin beekne sagalee kan barsiise, isa leemsha'e kan fayyise uummata keenya burjaajessa jedhanii isa himatanidha. Lammaffaas Qeesaariif gibirri hin ta'u jedheera jedhanii sobaan isa himatan. Wangeela Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 17 irratti Qeesaariif gibira kaffaluun ni ta'aa jedhanii isa gaafatanii turan. Seenaa kana Wangeela Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 14 akkasumas Wangeela Luqaas boqonnaa 20 lakkoofsa 22 irraas ni argattu. Maatiyos 22:17 irratti Qeesaariif gibira kaffaluun hin ta'a jedhanii dubbiidhaan isa hidhuuf karaa himannaa mijeessuuf gara isaa dhufan. Eeyyee Qeesaariif gibirri ni ta'a yoo jedhe seera horiitii diigeera, kun Israa'el bilisa baasuudhaaf kan dhufe miti jedhuun. Seera horiitii diigeera jedhanii qabatu. Yoo inni immoo lakkiin kaffalaminiif jedhe kuni Qeesaar morma jedhanii qabatu. Karaa lachiinuu kiyyoo ittiin himatan qindeessanii dhufnaan laphee isaan irratti ogummaadhaan beekee saantimaa harkatti qabatanii jirtan natti fidaa jedhe itti fidan. Fakkii hootu irra jiraa jedhan jedhee ni gaafata. Fakkii Qeesaarii jedhan. Egaa habuuza Qeesaar la Qeesaar, habuuza እግዚአብሔር ወዘ እግዚአብሔር kan Qeesaar Qeesaariif kennan. Ani waaqatis waaqaaf kennaa jedhe isaan ogummaadhaan deebise. Mataa gadi qabatanii deemanii qaana'anii hammeenya isaaniitti. Kanaafidha qulqulluu Yohaannis afaan warqeen hamoonni Kiristoos irratti hammeenya raawwatan kan jedhame. Ilaala Roomee boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irratti gibira kan ta'uuf gibira kaffalaa Waaqa jedhe gibirri Qeesaariif hin kaffalamu jedheera jedhanii sobaan himatan baay'ee waan ta'aniif sagaleen isaanii waan dhagahamuuf biyya keessatti dhageettii waan qabaniif fudhatamummaa waan qabaniif. Kanaafidha Daawitis faaruu 83 lakkoofsa 5 mata duree keenya irratti akka tokkummaadhaan ta'anii baay'atanii qofaa keessatti mari'atanii jedhe. Guyyaa kana egaa akkanii addannee boonyaa gooftaa uumaa taatee otoo jirtu uumamni hammeenya sirriitti raawwatanii kan samii taatee otoo jirtu warri lafaa hammeenya sirriitti raawwatanii gaarummaa fi amalamummaa keetiin qulqulluu dorgomaan qabne taatee otoo jirtu hamoonni sirriitti mari'atanii jenne bochaan guyyaa kana yaaddanna. Sadaffaa ani mootiidha jedheera jedhanii kassasan isa himata. Mootii miti inni jechuu isaaniiti sobadha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti jalqaba sagaleetu ture. Sagaleen sun Waaqa bira ture. Sagaleen sunis Waaqa ture. Kun hunduu jalqaba Waaqa bira ture jedhee inni Waaqa bira ture Sillaasee keessaa tokko akka ta'e qulqulluu Yohaannis inni wangeelaawiin ragaa kan ba'eef. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti Waaqayyo jalqaba samiif lafa uume jedhamee kitaaba qulqulluudhaan ragaan kan ba'ameef Waaqni. Waaqayyo ifti haa ta'u jedhe iftis ni uumame jedhe sagaleedhaan ifti akka uumame. Sagaleen Sillaasee jechi Sillaasee Yesuus Kiristoosidha waan ta'eef waaqummaan isaa uumaa ta'uun isaa ragaa kan ba'ameef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irratti Taboottu kullu koona waza'ni waliyoosa alboota koona hunduu isaan ta'e kan ta'een ala kan isaan ala ta'e hin jiru kan ta'e hundi isaan ta'e jedhamee ragaa kan ba'ameef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 irratti ana abbaa wajjin kan wal qixxaateedha jedhee waa'ee ofii kan dubbate. Waaqummaa isaa ragaa kan ba'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti waaqatu foon nama uffate kan jedhame waaqni foon nama uffate mootii ofiin jedhanii kassasan. Qulqulluu Phaawulos ergaa isaa gara warra Efesoon barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irratti hojii gaarii akka hojjennuuf Yesuus Kiristoosiin uumamne jedhee uumaa ta'uu isaa ragaa kan ba'eef isa. Inni uumaa miti uumaa ofiin jedhanii sobaan isaa himatan. Himatamuu keenyaaf inni himatan. Sadanuu himannaa sobaa ture. Kanaafidha beekaan mana kiristaanaa tabaakaruudhaa ila Yesuus Kristos irratti mari'atanii
himannaa sobaa isii himataniidha. Daawit raajii ture faaruusaa boqonnaa 2:2 mootonni biyya lafaa hin ka'ani. Hangafoonnis walitti dhufanii masii Waaqayyo irratti mari'ataniidha. Faaruu 31:13 irrattis anarratti tokkummaadhaan yeroo wal gahanitti hanga lubbuu koona keessaa fudhatanitti narratti mari'atanii jedhee Daawit raajiidhaan waa'ee ofii fakkeessee kan Kiristoos kan dubbate yeroo itti gahedha. Guyyaatti raawwatamedha. Guyyaan roobii. Mata duree keenya irratti akka kaasne Faaruu 83:5 tokkummaadhaan ta'anii sirratti mari'atanii sirratti waadaa raawwatanii jedhe Daawit akka dubbate. Yesuus Kiristoos irratti mari'atanii akkamitti irratti mari'atan jennaan tokkos Ayhuudonni tokko ta'anii hin beekne Kiristoos balleessuuf isa ajjeesuuf isa fannisuuf tokko ta'anii irratti mari'atanii jedha. Inni garuu karaa biraatiin walitti isaan araarse lapheen isaanii tokko akka ta'u isaan taasise. Tokkos laphee badii qabatanii laphee dhiifama hin barbaanne laphee jaalala hin barbaanne laphee fayyina hin barbaanne qabatanii isarratti mari'atanii. Tokkos seera oriitii qofaan durfamanii isarratti mari'atanii. Oriitii goonka kan taasistu oriitiin akka fayyina lubbuutiifis hirmaattu kan taasistu seera kakuu haaraa kennuufi kan dhufe ta'uu hin beekneeti. Garoobii marii jedhamti jechuudha. Kana kan irratti mari'atan kana yaaddan. Tokkos jedhanii akka abboonni mana kiristaanaa nu barsiisan roobii urgooftuu jedhamti. Roobii urgooftuu. Guyyaa urgooftuun awwaalcha gooftaa guyyaa jimaatatiif ta'utti dhangala'e. Wangeela Luqaas boqonnaa 7:37-46. Wangeela Maariqoos boqonnaa 14:3-5. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26:7. Maal jedhe gooftaan keenyas Magdalaayit Maariyaamiin haati shittuu suni dhuftee yeroo gooftaa irratti cubbuu ishee akka isheedhaaf dhiisuuf amantee waqeeta 300 kan bitte shittuu sana gaafa cabsitee dhangalaastu namoonni ishee rakkisuu yaadan. Yihuudaanis hin gumgume. Maali? Qarshiin kun otoo gurguramee hiyyeessotaaf kenname yoo jedhe hiyyeessotaaf rakkatee miti yoo qarshiin sun gurgurame parsantii 30 kan isaaf ture. Kanaaf jedhee gumgume. Simoonis hin gumgume. Dubartittii cubbamtuu kan annamni sagaagaltuu jedhu kanatu miila isaa irratti kufaa jedhe. Gooftaan keenya garuu yaa Simoon ati bishaan miila iyyuu naaf hin dhiyeessine isheen garuu shittoodhaan miila koo dhiqxee medhe. Wangeela Maatiyos boqonnaa 26:12 irratti isheen garuu urgooftuu ishee qaama koo irratti dhangalaastee awwaalchaaf na qopheessite jedhe. Icciitii guddaa qaba. Urgooftuu guyyaa kana dhangalaasuun akka aadaa warra Ibrootaatti namni gaafa du'e guyyaa sadaffaa kan saalistii kan jennu kana deemanii urgooftuu awwaalcha nama sanaatti irratti dhangalaasu ture. Kiristoos immoo dursee ofiifis dubbateera. Raajotaanis dubbatameera guyyaa sadaffaatti akka ka'u. Guyyaa sadaffaatti yoo deemte hin argattu. Yoo yaadattan Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 dhaqxeet illee hin arganne. Handura dhaqeshiidha. Erga inni ka'e argatte malee awwaalcha keessatti hin arganne. Kanaaf awwaalcha keessatti hin argattu waan ta'eefu dursitee akka urgooftuu kana dibdu karaa Waaqayyo beekin ta'e isheedhaaf immoo dhiifama cubbuu akka ta'uuf. Kanaaf gooftaanis Maatiyos 26:12 irratti ishee hin tuqina. Urgooftuu qaama koo irratti dhangalaastee awwaalchaaf na qopheessiteetti yoo jedhe Wangeela Yohaannis boqonnaa 12:5 irratti. Kanaaf roobii urgooftuu jedhamuudhaan beekamti. Roobii urgooftuu. Kan xumuraas tokkos roobiin kun roobii imimmaanii jedhamuudhaan beekama. Roobii imimmaanii. Guyyaa imimmaan dhiifamaaf ta'e. Imimmaan cubbuu baay'ee balleesse. Obboleettiin Alaazaar Maariyaamiin kun guyyaa itti boosfedha. Seenansaa bal'aadha tuqu baasnus obboleettiin Alaazaar Maariyaamiin waggoota baay'eedhaaf sagaagalaan jiraachaa turte. Qarshiidhuma kuufatte sanallee waqeeta 300 naggaadeen bara sana ture kuufachuu kan hin dandeenyedha beektonni mana kiristaanaa. Isheen garuu magaala walakkaa iddoo namoonni hundi daldaltoonni hundi warri qabeenya qaban itti ga'anitti buufata sagaagalaa ishee godhatte qarshiirraa gurrachaa turte. Qarshii sanaan ammoo gaaf tokkicha jedhamti. Gaaf tokkicha Kiristoos bira teessee baratte. Yeroo Kiristoos gara Biitaaniyaadhaa dhufee isaan barsiisu Maariyaamiin teessee barnoota isaa hordofuu jalqabde. Maartaan immoo itti gumgumteedha. Yaa gooftaa Maariyaamiidhaan ka'ii deeme dhiin hojii mana keessaa baay'ee qabna mana keessa oliif gadaa jettu yennaan gooftaan Maariyaamiinis eenyurraa kan hin fudhanne carraa gaarii filatteetti ittiin jedhe. Dhuguma carraa gaarii filatte ka har'a ta'eef ka cubbuu ishee keessaa akka deebitu dhiifama akka argattu. Isee urgooftuu dibdee gooftaadha awwaalchaaf qopheessite akka taatuuf isheen carraa gaarii filatteetti
jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ishee galateeffateera. Guyyaa kana boossee imimmaan miila isaa dhiqxee rifeensa mataa isheetiin immoo qoorsiteef. Dibata dibdee guddistiitti yoo rifeensi mataa ishee dachaastee dugda irratti hidhatti jedhu. Kitaaba Gibra Himaamaa irratti namoota torbee dhukkubbii keessa waan gaarii gooftaadhaaf hojjetan keessa adda durummaadhaan barreeffamteetti Gibra Himaamaa irratti. Bareedinaan asaafii kan hin qabne turte. Dibataan guddistee rifeensi mataa ishee dugda irra dacha'ee hidhama ture. Miila gooftaattiin qulqulleessite. Dhuguma maal nama ajaa'ibti. Egaa guyyaan kun guyyaa imimmaanii, guyyaa cubbuu guddaan, guyyaa gatii guddaan imimmaaniin itti barbadaa'e. Cubbuu guddaan guyyaa imimmaaniin itti barbadaa'e. Cubbuun ishee imimmaaniin guyyaatti barbadaa'e. Imimmaan cubbuu barbadeessu, imimmaan cubbuu dhiisisu guyyaatti bu'amedha. Namoonni baay'een addunyaa kana keessaa ni ba'u. Wanta baay'eedhaaf ni ba'u. Imimmaan isaanii garuu kan cubbuu dhiisisu miti. Rakkatanii ba'u malee. Foon isaaniif ba'u malee. Yeroo rakkoon irra ga'e, yeroo rakkatan, yeroo rukutaman, yeroo cunqurfaman ba'u malee. Waaqayyoon yaadatanii bo'ani waan ta'eef imimmaan cubbuu balleessu miti. Otoo akka namni baay'een ba'uti cubbuun keenya hin bada ture. Isheen garuu imimmaan cubbuu balleessu boosse. Waa'ee lubbuu isheetiidhaaf boosse. Bo'utu nurra jiraata hin jennu kanaaf. Imimmaan dandeettii cubbuu namaa barbadeessuu qaba. Kanaaf boonyee cubbuu keenya akka nuuf barbadaa'u taasisuun barbaachisaadha. Phexrosiin hin ilaaltanii ganeeme ganumsa kan caalu maaltu jira. Garuu imimmaan isaa cubbuun isaa akka isaaf dhiifamu. Waaqayyo cubbuu isaa akka irraanfatu taasisa. Daawitiin ilaala. Seera Waaqayyoo diige. Hoolaa namaa qalate. Garuu deebi'ee bo'e. Imimmaan isaatiin cubbuun isaa akka barbadaa'uuf ta'e. Jaranaa keenya. Cubbuu imimmaan barbadeessu bo'utu nurra jira. Inuma abboonni mana kiristaanaa maal jedhu? Imimmaan addunyaadhaaf bu'ame ture. Imimmaan guyyaa roobii jedhu. Imimmaan addunyaadhaaf bu'ame. Maal nama ajaa'iba. Imimmaan addunyaadhaaf bu'ame ture. Egaa roobii kan gooftaas yaadachaa boonyee immoo cubbuu keenyaaf dhiifame yeroo itti gaafan. Yaa Waaqayyo, ati uumaa taate otoo jirtu uumamtoonni sirratti mari'atanii ammeenyan si qaban. Ati isa samii otoo taatu warri lafaa ammeenya sirratti godhan. Warri fooniif lubbuu ajjeesu malee hojii biraan beekne si'iin garuu hamaa taasisanii. Ati garuu lubbuus raajii keetiin, raajii dubbii sagalee keetiin, foonis raajii keetiin kan fayyistuudha sirratti mari'atanii. Jennee guyyaa itti Waaqayyo irratti mari'atamu, imannaan sobaa irratti banamu, guyyaa itti yaadannu akka maaramii imimmaan guyyaa itti boojnu, cubbuun keenya akka nuuf dhiifamu abdannee guyyaa gaddaa Waaqayyo faanatti dabarsinudha. Gadduutu nurra jiraata. Addunyaan keenya, biyyi keenya gara itti deemaa jiru hin ilaalla. Dhiigni namaa guyyaa guyyaadhaan dhangala'uutu jira. Nu boochisuutu nurra jiraata. Bo'uutu nurra jiraata. Badiin obboleessa keenya, badiin obboleettii keenya kan keenya. Kanaaf bo'uutu nurra jiraata. Dhiifama nuuf godhi. Addunyaa kana fayyisi jennee bo'uutu nurra jiraata. Akka Maarisaaq jedhee kadhate, yaa Gooftaa, imimmaan cubbuu koo naaf dhiisisu naaf kenni. Haloo yeroo kan dhaaboo bo'uutu nurra jiraata. Gara Waaqayyoo dhiyaachuutu nurra jiraata. Imimmaan isaa fooniif bu'an miti, waa'ee lubbuu keenyaaf bo'uutu madaa'utu nurra jiraata. Madaa'uu isaatiif bo'uutu nurra jiraata. Bo'uu keenyan garuu eebba arganna, cubbuu keenyatu dhiifamu waan ta'e. Waaqayyo arjummaasiidha. Akka nu yaadatu jaalala isaa nuuf haa ta'u. Bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo, araarsummaan haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii